عليه فاك النوفي مي نأمنا إيش إجا فاك النوفي نيك أبرني وان كابو نيك أبر إيش مي وام روزا هاي وانا خيسان كون هدونا ركسير وانت روزا وانك يا فسيدهم ايه ما لو دبل التري ما سيدي في جايس روزا وانا راور بعدين بيخو جنام الصبح انا كنت رفتي دول لي افرنا كنت بر بالبلا يرو كل اني قلت دولتي بر سادلن انجلا خاصو دينان سادان سن دولتي رفنا في النجر رجن في فين الامال كبر بدنا فنجل اول مره تيو يلقبات كنا في فين نجر رانا جاني جنام الصبح انا ولا ناس بلولين سا ساي بربادي دي من فكاتا ساي دمو نبرا لنجرون ساي نبرا لنجرو ولا لنجره ووجد دفني في وخبص أنا دفني نانجل جرو المهم يفهم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حرب سياسة ورحمة الله كسر بكم جرتني نجينا ربي سنبرهاتو جايز روزان أرانت أنا جانا مسؤول بتجرتي أجائب ربي كوان سمر بادو ربي قيا فدو يورم كده قلت مدافومي جايز خايتين باهوت جايز خايتين ديمي وان سمر بادو غافدا ولا نوغا واسايدو جنجراتني واغرتي خوبا ساري جراتني asbulle jani rabbi khayra god katin deme wan sama badanga fadda reben qofne guys la reben qofne wayne la صورت اللي نديمني يا الله كبر جرخ وامر بدنا فنقل له اما انا في شيء دول ولا تشوف ديم تمون تلونتوني وانا فودي تشوف ديم تمون مالي أنا مرات أنا شيفودا قال ما بويتشا ما بويتشا لكن يقول يا بويتشا في دمتي المهم خانة دمني مالك هنك أبو نانجي سيدون يرو هند قرتي مالك أبو نانجي أنا مو قرتي مالك أبو قرن نانجي تمان كان والله صاحب أوب ليس درك كم قدر إيجا صاحبني ركته أوب ليس كوجا ركته درك ما تلين قرتي وركنا سوا قرتي انتيسو وان قبض بربر أبتاچو يوم قبان وجنو قرتي على جابوتا يوم قبتي ور خلاص وان وقب سن قرتي بر أبتا أنين قبون انجكاتي روز هارتي ميلين لما دبرسيچو وقمت باين أره مالك هين قبون انجكا إشيلة توقع ميلين دبرسو سابني مالفي مالك أنا إسافدي هيا أنا ركون قبو نزل قطار ركون قبو ونما إني هنغانا هند قرتي كانت عريفتي جرجرة nama karaa deemu hundi gartee siin fuudhoggaa jedhanii gartee maallaqa waa qabu itti dabarse sammuu fayyaa qabdi. Booda yeroo gartee kophee miilaan magaalaa keessa fiigee nama wajjira kataa anama wajjira kataa bara. Badalaan maantana roozara dabarsu kana silaasuu gartee shamara biraara dabarsee kasaaraachuu amma gaa roozaan hanga wayyaa gartee wali tokko walitti simaatiidha garri isin dhexuleen hin jiru. Garuu maallaqa balleessuudhaaf hin qabu. Maallaqa kana amma deebisee nan diddee maallaqa deebisuu. sargitin goonna hana fudhati ifi ammoo isin tartiiban qabdu akka ijoollee godhatti ittiin heerumu yeroo takka ittiin na fudhatin yeroo taan immoo lakkeetin sumayyan dandeessitu kuteena geessatti walitti noora arsinan gette anaaf sidoo walitti arsuudhaaf hogganna yaalu deebitee ammas lakkeen fedhootti hin fedhu an isan fedhotte jechuu deebitee ammas immoo deebitee na fudhatin asumut osuma gartee ammas teenyu dhufe qochuma dhabadhu osuma gartee ammas teenyu yaanna sidhatu akkana gaas arra saana sana jira sana na jira amma waan baay'ee na sa'u maallaqa ammoo miciyyoon deebisuu hin deemtu seedoon na fudhuu qabaatti innis ammoo amman tana lubbuun itti dhuftee jirtas yookaan ammoo gartee akaawuntii wajjin banan rabbaa beeku gaamman tana afaan lamaa isaa innummaa nuyi gaafa gartee laftana gaa ariifate siin fuudha jeeni fuudhee maallaqa irra dabarsee amma kam gooname anammaan tana maal yaade rozan jaan maallaqa kan gartee irra dabarsin jaan bannat irra dabarsi sedoo ammoo gartee akkanni si fuudhu siin godhaati siifin godhaati maallaqa irra dabarsin jaan si yeroo maallaqa irra dabarsite san booda ammoo isiinuu gartee yaanni siidha akkanaaf akkana dhaabbatan qabu achi booda waan jannuun dhabnu maallaqa kana gartee yoo irra dabarsite sedoo gartee akkana si fuudhu ani siifin godhan jaan tokko kana jechuudha
Inni biraa immoo Sumayyaa gartee yaami bakka gartee isin jirtu yaami yookaan deemitti dhaqeeti Saidoon maallaqa miilii lama irra dabarsee jira. Akkam jettaa jiitii isin maradhu yoo isin gartee naa dabarsi naaf kanni isin jette waan isin jettu laalee isti yaanna kun ni taamuun ta'u. Neebii akkanaa fi kana ni taamuun ta'u. Isti hundaafuu yoo ta'e waliin garraa hanga dhumatti nagin tura viidiyoo laa share godhaa. Let's go guys. Arra saayinasni akka jira guys. Roza gartee kophatti qabadhatiin wajjin taa'ee haasawaa jechuudha. Waa'ee kana wajjin haasawaa. Roza. Hayi. Wanni keessan kun hedduun harkisee jedhu wanti Roza. Wanni kiyyaaf fayyadamu. Maaliif duba laaltare? Mee amma Saidii fi Saadaan achi kutaniyer gara gee kutaniyer. isaan haasawaniiti. Roza. Dhugumaan miila masa naqee. Miliyoona lama. Eegaa maa ijaasitti nagarsiifne Saadaan miliyoona lama eegaa. Ayna manne bar. Miliyoona lamaa jedhee Dhugumatti. kun as keessa seen ilaalee barbaadde takka takkaan nu oola. Hayi miliyoona lama siin jenneen. Ishee dhageessaa. Miila sana maallaqa san gartee nan naqe. Maallaqa isa sirra naqa. Maaliif sirra naqama? Maaliif? Ati dhugumaan si jaalata? Hin jaaladha wallaahi hin jaaladha barsi mee akkuma godha yesu. Dhugumaan jaalatta mala lubbuu matii tanaa hin kennaaf ishii lubbuun tun ishii hin kennamti kalee faa kennuufi mee na amanaa ishii ija faa kennuufi. Ni qabareenni waan qabu ni qaba bar ija ni qaba. Ishii mee waan wooma kennuuf dhabeera ishii lubbuu tana lubbuun tun namaa jijjiiramte ishiin jijjiiraa fiyan. Amma kana kana dhaga'ee boonu jira yoo miizamuuni kana bar. Amma sa'aadaa wajjin maal mari'achuu garas kutan. Sani hundaafuu ati mala Roza. Ani wayin si qabu. Maal na qabdu? Wayin si qabu. Maaliin? Dhugumatti garuu nan qaanyeessin. Sinqaanye sooma barbaadde naan jedhati. Maaliin? Yoo dhugumaan gartee saduu jaalattee akka inni gartee si jaalatee gartee dhalaa gartee intalo gartee maniin fuudhisanillee akka inni dhiisu. Dhiisa si fuudhu. Mee wallaahi jedhe. Sifin godha. Mee wallaahi jedhe. Dhugumatti. Taate dubbiin akkam goota. Garuu nan qaanyeessini waa'ee nan godhi siin godhi. Waan ati naan jetteen godhaan Saiduma argachuu barbaada malee lubbuuti yaa kun hoo sii kan nama barbaada. Nu qaanyeessa. In qaanyeessan abadan qaanyeta kanarraan argattu. Inumaa bar Saidoon YouTube irratti ol bahee jechuun miidiyaa uummanni hundi irra beeku irratti siin fuudhu naan jedheetiin na dubbataa bar. Ka dhiirri meeqana kadhatu jechuun ka dhiirri meeqana kadhatu biyya keessa biyya alaa bakka hunda kana kadhatanii isa malee abadan nama biratti illee hin heerumuullee abadan isa malee illee hin jiraadhullee kadhadhee iman qaanyoo inaan Saidoo malee shanaffaa ta'aaf shanaffaa. Jaartii shanaffaa ta'aaf. Bar Roza. Si bar tartiiban qabnee bar. Amma tartiiba godhadhee. Hin sodaadhu kana booda. Maal ati akkanumatti ani immoo wanni sirra jibbarraa maal bitaa boo'icha. Maal egaa wanta boo'icha. Anammayyuu na qabaa jira giddii ta'aa jira imimmaan. An Saidoo dabbuun barbaadu kaa bakka hin danda'u waan hunda imimmaan kiyyattiin oobsa wanni hundi imimmaan keessa bara bakka yesu na dhiisi ani bakka. Ana isa akkuma isa harka dhufa lanaa dhahi nakkaa kan oolini abboon. Hayi. Ati immoo waan isin jennu goonni goota. Ni godha bakka isuma Saidummaan bicha naa fuudhu waan barbaadeen godha. Naqanyeessitu. Sin qaanyeessu ana isa si qaanyeessu. Taa'ee Roza. Wallahi. Naqanyeessitu. Ani barsiisee kabeeta. Na shakkini mi maaluma yaasu rabbii jee. Lubbunatti fidini. Waan isin jennu goota. Saidoon piraanki na godhaa jira na fuudhu edaa. Maal si fuudha inni khalas si bar sirra abdii murtii jira bar. Maal nakkaa qoree maalin nakkaa qoree akkamiin na fuudhu itti na heerumsiistareen. Waan isin goota. Hin godha waan maraan godha yesu atummaan isummaan naa fuudhu malee wanna hin goone hin jiru. Ishee amma akkana goota. Ayyee. Dhufaan jiru natti himi komaa dhufaan jiranii. Akkana goota. Miila lameen gartee nasa kadhatami. Miila lameen sanii. Miliyoona lamaan. Ayyee. Gad dabarsa. Miliyoona lamaa si dabarsa. Maal gochuuf si dabarsa maa? Qola kaseen sittiin maa. Ayyee. Gad dabarsita. Saidoo gartee akka inni si jaalatu. Akka inni gartee lubbuu si baasu. Ilmoota akkaa miti ilmoo kudhanuu gartee kasirraa silachiisu. Siifin godha. Akkami goota. Miliyoona lamaa maal jeesi kenna duuba inni amaanaadha jedhee nakkenna miliyoona lamaa maal si kennaan. Maal isaa kiyya dabalasi amirraa hin qabu mallaqa. Irraa qabda. Amma qaaleen sentee bara. Ayyee shimee ayyee geeffadhu. Gad dabarsita. Hoo sanboota akka inni si fuudhu ilmoota akkaa miti kudhan silachiisa. Siifin godhan. Kudhan bakka takka dhalamoo gara dhala. Yookaan lakkuu yookaan immoo tartaraan. Ashid nahim akkuma Saidoo argadhu bicha barbaada miliyoona lamaa sirra dabarsee akkam goota maslaanaadha yeeshi dafi. Homaa dhufaan jira hin daddafi nutti dhufti jarattiin. Hinimtu gaa. Inni waan ta'eef namni dhagaan jiru. Dhugatti. Dhugatti eessatti himamaa? Naqanyeessin. Sin qaanyeessu hin daddafi nahimi kaa maaliif akkam goona miliyoona lama. Akkana goota. Ana osoo barqaru maa diduu baadhee bar. Osoo maaqaraa sumayya matanaa sodaadhuu baadhee ijoollee matana yoo arkatee siitan arkate jedheeti malee. Sumayyaan khalas sumayyaan bar khalas harkaan darbatee bar. Sumayyaa isintu Saidoo jala fiigaa
isintu gartee ati Saidoo jala deema ala bira jala deema akka mul'atti. Mee maslaa kam gonam maslaa wayna dhay mi kabira. Nama itti fidee tumsiisuu ammayyuu bada. Ala mal tumsiisuu. Inta biyyi beektuu seeraan. Cabsee mana galchee mana horadha bakka akka dhalaa takka inni hin argine godhe. Mana galfatee moo? Manuma galfadhe bakka ay. Achi boodoo. Isma bakka jaarsa kiyya mana naa ta'u ana horata ana dalagee horata. Diba caccabaa gartee soo caccabaa wajjin kan mana galtare. Naa ta'a bakka nama kana booda Saidoo dhabee jiraachuu hin danda'u. Wajjinu akkamitti wajjin fataatare. Fataa rakkoon qabu manuma keessatti waan barbaanne bitannee fataa waliin jenna. Taa'ee booda ammas booda harkisa Ni rakkadhu hin barbaadu. Innillee booda sitti aaraa caccabsuun gaarii miti. Fayyuma haa deemu. Ishee akkam goonna ree? Kana goona. Ana gaa. Amma kata kan goota. Maaliin godha jedhee mi abadan birri amma sirriitti hin galchu haga inni Saidoon na jaalate mana naa galutti. Waan kana ta'e ay. Waa inni jiru. Waa kan jedhame ay. Hay. Ana moo waametti moo barbaadde. Bilaa shabar. La rakkoon qabu. Hin barbaadu duraan dura qoydu inni na jaalatu ana booda sitti dabarsa rakkoon jaalu jiru. Birrinka. Waliin galle bakka dura Saidoon na jaalatu dura. Maaltu si aarsirasi? Dhageessa. Waliin galle mere rabashin gabanna. Jaalata birri dabarsima khalas hoo bani dabarsi. Saidoo argachuuf isunuu. Rozo kan fudhu sal fudhu. Kuni dabbata kan ga yoo inni nan jaalatin oo Jalqaba maaloo nan naa deebistaa oo inni nan jaalatin. Si jaalata nin beekaa. Yoo inni nan jaalatin naa deebistaa. Uumila lachuu galchee.